Echaa jira. Siinaan eessa dhaqee? Siinaan. Si bite? Abbaa kootu naa bite. Naa kennime? Kottatti taphannaa bakka. Anis kubbaan taphadha. Nagaatti. Anis nan taphadhas. Jirtu. Nagaa jirtu. Nagaadha. Bareedaa miti? Abbaa kootu naa bite. Bakka kaawwadhee san dhufa tole. Kottaan taphannaa. Tole. Shaashii gurraatti. Anaaf kenni. Anaaf kenni. Dashkeechee. Mana jalaa furata. Mana jalaa furatte kan kiyya fidi kan kiyya fidi. Isin kenni. Fidu. Imbi fidi kan kiyya fidi. Mana jalaa darbite achitti kan kiyya miti. Kanaaf bocha. Warre kanaaf bocha. Mana inni ni giinka? Darbuun danda'an. Asumaaf ijoollee wajjin taphatta. Sa'aan kun illee dafeetumaan deema. Darbuun danda'a mana galchanu. Nan darba. Maal immoo? Maal ta'aa jirtu? Maal? Yoom? Ila dhaga'i. Akka soba jibbu beektaa miti? Hin sobin. Yeroo hundaa maal siin jedha manatti? Sobin. Inni riyyaa keetii miti waliin taphattu. Yoomsi jalaa darbe kun of harkaa qabdaa miti? Sabboonaan argee? Dhugaa? Dhugaa sanatti ila waliin taphachuu ni dandeettu maaliif jala darbita? Hin sobin maatii keetti hima beeki. Maal gochuun himaayyuu? Atis ilmoo kiyya. Sobaa jirtaa miti? Sabboonaan meeti. Sabboonaan kottu. Maalirra wallolu na jalaa darbee jechaa jirti. Dhugaa sanatti himati. Eenyu? Argite? Eessaa fuudhe? Achi eessatti darbe? Galatoome ati. Dhageettee miti? Maaf darbita jala? Gaarii da'uun akkana? Darbuu kan kee osoo hin taane soba kan keettu ila. Lammata akkasiin godhin. Dhageettee? Kottu immoo kottu. Maaltu si bochisa? Ararama. Dafi. Maali jarana yeroo hundaa gocha akkanaa kun gaariidha? Ila kottu. Yoo sobde sin dhiisu beeki. Dhaga'i. Amma galii gara mana. Dafiitii qo'adhu. Galii gara. Maali jarana? Asin na jalaa darbe achitti darbe ani hin darbine inni darbe. Galii amma gad dafiitii gara mana. Eessa deeme immoo? Maali sila akkamuma goona? Ani
ilmoon ollaa teennaatis akkuma ilmoo kootitti ilaali. Amma mooyyoo akka sidheetiin waanuma argite galeetumaan haasa'uu hedde. Eelammoo akkatti boo waan fedhaa jedhu maaltu nagaye. Seenaan arguutti. Ati seenaa? Maal gootee si rukutate? Maal balleessinaan? Seenaan odoo ashaangulliitii ishiin darbite naan jette. An seenaadhuma wajjin hin taphatin siin hin jenneen. Naannuma isheen geessan ga'anii siin hin jenne yeroo darbee si rukutte. Eeyyeen. Maaliif si rukutte? Maaf si dhiitte? Ana dabachuun na dhabe dheeraa itti meera? Maal kun hin jedheeman? Eessa keessa dhiitte? Dudda kiyyaaf mataa kiyyaa rukutte. Dudda kiyya mataa kiyyaa? Maal jechuudha? Bee nama galii? Maal jarana wace ijoolleetu dadhabne? Abbaa Sinaan akkam oolte? Nagaa maal jira? Maal goonaan immoo siinanii dhufte? Na dhoofte jedhee? Na dhoofte jedhee utuu dhooti dhawoo baattee bu'aa dhufaare dudda keessa na dhiitte mataa keessa gan na dhoofte. Adabuun na dhabe siin jedheeraan yeroo turu. Ila ati siin amante ka inni jedhu. Maaliif hin amanu? Reebdeetif ni kan inni bu'aa dhufe. Na reebde siin jedhee? Kaa manatti dhufe mini? Ila ganda keessatti akkaan soba jibbuun beektaa miti? Ilmoon kee akkuma ilmoo kootitti ilaaleetiin ani adabbiif osoo hin taane gorsee deebisuudhaaf. Haadha seenaa la'aan adabuu nan danda'a. Siinan kana balleesse yoo naan jettee na reebuu sirreessuu nan danda'a. Garuu ana jalatti dhala goona. Adabbii miti. Dhaggeeffadhu. Ijoollee yaamee maal balleesse jedhee gaafadhee ijoollee lamaan walitti araarsee achi booddee ka'ee na biraa deeme. Dhufee mooyyuu soba inni deebiseeti sitti hime kana mooyyuu amanteetiin deemtaati. Dudda keessa na dhiittee mataa keessa ganna dhoofteedhe. Dhuguma amma akkasiin gooti jetteetiin amanta. Hin amante? Rukutuu baattee akkas bu'aa. Ila daa'imman boru walitti deebiti. Waan daa'imni gootu jala laalteetiin waan argite naasa'in. Yoo isaan balleessan hin attimi. Booda rukuti. Akkasii? Akkasii? Ajaa'iba rabbiiti. Silaa. Maalumaan jedha ka? Akka barbaadde. Ani akka ilmoo kootii ilaaleetiin gorsuu kiyya malee hin rukutte naan jedha heddumaa'u. Akkamati? Naguma? Fayyaa dhabni? Haati kee hoo? Gabaa deemte? Tole, taphadhaa. Deebisee si bilbiluu? Ayyaayye. Tole tole. Haadha seen akkam? Nagaami. Naguma? Akkamati? Jirra kunoo. Naguma? Nagaa. Dhuguma gochaa koo silaatti baay'een gaabbee. Maal gootaadha? Kunoo agarteefni ijoolleenis walii wajjin taphachaa jiru. Siin jedheen ture. Kanaaf dhiifama si gaafachuufan dhufe. Homaa miti. Homaa miti. Reef maal siin jedhe? Ijoolleen boruu walitti deebitee waliin taphattee. Maaltu yaada si jijjiirsise garuu? Mucaan koo hin sobe natti fakkaata hin sobe malee kunoo amma ijoolleen gadoon qabatanii amma wal lollaan amma araaramu. Ani immoo gidduu galee waa'ee mucaa kootiitiif si loluu kootti baay'een balleesse. Egaa ijoolleen kan ollaati yoo isheen balleessite tokko tadabaa ollaatu walii wajjin guddisa waan ta'eef kanaaf gochaa koo silaatu gaarii natti hin fakkaanne kanaaf dhiifama si gaafachuu dhufe. Homarraa waa bare beektaa? Garuu gocha akkasii kanaatti hin deebiin ijoolleen ofiifuu jaalala
Kunoo jaalalaan taphachaa jirti. Dhuguma. Gorika. Tolde nan jajjara sin deemaa jira. Hayyee. Galatoomi gaa galatoomi dhiifama immoo fayyaa ta'e.